Yoo guyyaa meeqa eeguu mee maqaan keenyati? Salmaan. Salmaanii? Eelaa kana guyyaa meeqa eeguu qottoo eegaltanii? Dhumatan. Guyyaa meeqa? Kalumee eegalee. Kalee? Kalee eegaltaniituma dila kana akkana qottanii? Hay maaliif qottan isin eenyu qotaa isin hin jee? Warra keenya fa'a. Hay warra keessanii isin hin jee moo isinuma warruma keessan gargaaruudhaaf qotu yaatan? Warruma keessan gargaaruudhaaf qotu yaatanii? Hayyee mee ol baasi achis. Ol baasi. Mee ol baasi. Maqaan keenya ta'u. Umari. Ati maqaan keenya? Umar. Yaa Umaru. Hayyee. Mana olaal. Yaa baagaa. Oh, mashallah. Haaya fayyaa ta'ayi. Haati jiraadha. Jiraadhaa. Takkaan argitanii isin. Narke. Haa dhugutti warra keessan isin ijji mufti eegaltan. Immoo ati eegale. Wallahi. Oyi warri waan akkanaa tanaa jajaatis. Ati abbaan hangafaaf si qabaa? Obboleeyyan sirra guddaa ni jiranii? Warra eenyu ta'e? Oro Abdii. Magarsaa. Hmm? Oro Magarsaa. Keenya moo? Isaan kaawwataa jiru tokko. Keenya baanta? Keenyaa miti kaati. Akkanaa kan. Qorra magarsaa jeema. Warra akkanatti diigan isa qabe. Magarsaan hawwatee jiraami? Akkasimi? Warra wanta eenyu hojii dalaganni? Isaa Feesadii. Hmm? Isaa Feesadii namaa wajjin. Akkasimi? Hawwateen mana jimaa nu cinaa tokko gaafa nuti jiru sana. Akkasiin waanuma fakkaatan kan garaagarummaa kan qabani. Haaya mee ol baasi. Ol baasi. Itti kijib kaati. Abu kana fa'a. Itti kijib. Salmaan. Akkana laal fayyaa ta'e. Shokoleeta. Shukuleettaa eenyu akkanatti isinii tolche? Manaa bitannaa. Warri dubbii isin hin lolle? Isaanumaa nu kannaan nu kannaan. Ayyaa. Taate. Kun ol argaa. Harargee keessa yeroo bonni ga'e akkanatti qotee bulaan harargeedha. Wanti isaatti pirojektii eela qotuu irra bobba'ee ooyiruu isaa obaafatee haala kanaan jimaa isaatti bishaan baafatee dararameet dila kana hatta daa'imni isaaniitillee kaayyoon isaanii maatii keenya gargaarraa jedhanii akkanatti puulii yookaan shukkuleettaa isa jedhaniin kana tolfatanii akkanatti kun walirraa qotaa jiran. Daa'imni kun lamaan amma daa'ima waan umriin isaanii amata 7 8 waan hanga kana keessa jiru. Eela akkana warra isaanii irraa qotu jiran. Kun olaal kaan achi keessa jira. Eela keessa achii qotu jira. Guyya lamu maal jenna eela kana eegalan. Ayyee bishaan rabbii isan afaan haa fidu isin hin jenna. Amiin jigaa Salmaanoo. Rabbiin eela isin afaan haa fidu. Amma guyyaa 2 qofatti kana geessanii Umar? Haa isin wallahi. Mee maas ilaali mee ijoollee tana maal jettaan ati? Kunoo ilaali biyyeen bishaan keessaa boos dhiyaatee jirti warafa. Kunoo dhiyaatee jira. Biyyeen isaan keessaa qotanis kunoo ilaali gaa. Waan ajaa'iba isinitti ijoolleen tun. Shee Muraad ijoollee tana maal jettaan mee maal ajaa'ibsiifti ijoollee tanarraa? Ijoollee tana ani hoomaan jiru wallaalee miti. Humna biyya jijjiirtu rabbii isaan haa godhu. Yaa amiin. Maasa too maal jettaan ijoollee tanaan? Akkasuma wallaahi hedduu ijoolleen tun hedduu nama rifachiifti. Wanni tana hunda fide bishaan gubbaarraa dhabame tana hunda fide. Sirrii. Rabbi gubbaarraa nu godhaa deebisu jenna bishaan lafa keessa hin jiru samiirraa kan dhufa. Rahmata samiitiitu xiqqaatee Taatee kana hunda fide jechuudha. bishaan lafa keessa deemanii akkana barbaaduun taatee jirti jechuudha. Iddoo yoo kanatti adda qabdee yoo bishaan nama yaa oor. Karaan naannoo inni kun laal duriif iddoon dhooyni kun hundi garba ture. Gaaf dur tokko ni yaadadha gaafa nuti suqulee bobbaanu karaan kun karaa majlisa sheekaatti gad bobbaanin tuularraa asiin gad bobbaanaa beektaa. Gaafa saniif naannoo inni kun hundi garbaa guguutu amma dhooyni kun hundi kan duraan bishaan keessa ture jechuudha. Saniif daa'imni hundinuu bishaan irra bobba'aa jira jechuudha. Kanaafuu inshaallah rabbiin rahmata kanaas gubbaa rabbi nu haa deebisu jenna. Inshaallah ayyee isinis eelee boo bishaan isin afaan rabbi haa fidu. Umarii fi eenyu jettan sa? Salma. Egaa uummata keenya bulaan Harargeedha. Haala kanaan bishaan isaa qotee dachii keessaa sharaa kaayee diinama itti bitee jimaa isaa gurguratee jireenya isaa irraa jiraata. Kanaaf wallahi hedduu takka nama gaddisiisa. Meetira hedduudha kan fi dachii keessa gad deemu meetira 20, meetira 15, 22 ilaa hanga meetira 30ti kan fi deemamee bishaan kun qotame jechuu kaniif baafamee akkasitti bishaan isaa obaafatamu. Kanaaf rahmanni hogguu rahmanni samiidhaa dhabame kan dachiidhaatiis yoo kanii fi kan samii xiqqaatu taate kan lafa keessaatis ni xiqqaata waan ta'eef Rabbiin rahmata gubbaa rooba gahaa kan nuuf gahu ka kallii teenyaaf gahu Rabbi nu haa roobsu. Ummata keenyaas kan iddoo adda addaatti beelaan rakkachaa jiran rooba dhabanii rakkachaa jiran rooba gahaa roobsee fi rakkoo keessaa Rabbi haa baasu. Ka beeltitti jabaattee jirtus beela Rabbi haa baasu. Kan rakkoo nageenyaatti jirtu nageenya Rabbi haa buusuuf isin jechaa. Assalaamu alaikum.